ኦዶጆም ተጃጅል ለሙማፍ ኢሚግሬሽን ይፎ የሰከፈልት ተጃጅል ፓስፖርት ይሃራ ይፎምስ ደልደል ቶታ ሰራነ ለገቲ ደበለኒፊ ኦምሻ ሚልክሰን ረተር ካንቪን ፍደታ ማጅራቹ ቢሮ ደልደል አውሮሚያ በኤክስ ኦዶቢያ ላቲን ኤሻ ባሃት ይሃሚሆ አገር መሌ ደበላጅሮ ሎቡ ነማፊ ሱሱቻ ዋስድ ነግደረቲ ደንቃታ አጅራቹ ንብሰል አከሞልተን ከበጀምቶታ ዳውቶ ተከኛ አዱወን ከኛ ሮቢ ገልገለሳት ቆራ ካሰኒ ስምብረጋኒ ቲቪ አፋን ኦርሞራ እገለጅራ ኦላነ ያደሳቲ ንወጅንትራ ንስር ማጋላፊ ምሶማ ቡራ ለሚሌ ጉድና ጎፋት በላስ ገለፋትን ሚዳመኒፍ ደገሰብሬ ሚሌና ሰዲ ታስሴራ ሚዳኒ ሰው በበላከናቲን ገይ ጭማተው ከነራን ሚኒስትር ሚኒስቴራ መጋላፊ ምሶማሌ ቡላ ጫልቱሳኒ ደገርስኩን አብሌ ዋጅር ሚኒስቴር ቻጀለት ቡለን ቅንደሱን ከንታስፈሜ ተውፊ ፉልድረትስ አብሌ ከኒን ወጅን ተኡን ምሶሙ ቡራ ጉቱ ዳፍከኑ ጀተም ተውስ ዋዳ ገለኒሩ ጅል ሚኒስትር መጋላፊ ምሶሙ ቡራ አድ ጫልቱሳኒ አንቲንዱርፈሙ አና ገዘ ጎፋት ያርገሙዳን ለሚሌ በላከናን ሚዳማኒስ ጀጀበስራ ቡልቻኑ ጎድነ ጎፋ ኢንጂነር ዳክማዊ ያየለ ለሚል የጎድንቸት በላስ ገለፋትን ሚዳመኒፍ ደገርስታ አስፈማጅሩ ሚዳምቶታ ደብሰኒ በየነቺ ሱፊስ ተታፊን ታስፈሙ እትፉፉ ሳይብሰኒ ቢሮ ኮሚኒኬሽን ኢናኖ ኪባ ኢትዮጵያራ ኦዴፈኔ ባንክን አዋሽ ለሚለስ ገለፋቲን ጉጎፋት ሚዳማንራ ሚዳንረገፍ ብሬ ሚሌና ቶርባ ደገርስታ ይሰራም ጅል ዳይሬክተራ ባንክቻ ዲስትሪክት አዋሽ ዲስትሪክት ወላይታ ሶዶ ዘላለም በቀላቲን ድርፈሙ እዶት ያርገሙዳን ሃሰዋ አዋሳ ረኮን ድረቀቀብ ጀበሰራም ባንክች ደሜወን እሳ ጀለጅረን ቅንዴሱን ብሬ ሚሊየነ ቶርባ ደገርሰ ከንታ ሴፊ ፉልድረት ሴህሬግ ባንኪ በነሜን ሐዋሳ ኢትዮጵያ አርማችሱን ካንትፉታውሳ ኦቦ ዘላለም መኒሩ ደገርሰ ቻካኒ ፉዳን ጎድና ጎፋቲ ገርጋራን ቲዋማማ ሞቱማፊ ሆገና እንደሜን ሲያሳፊ ኮሙኒኬሽኒ ሀብታሙ ፈተነ ደገርሰ ባንክች ታይሴፍ ገለቴ ፈተኒ ለሚሌረኩ ከናን ሚዳመን እትፍንሳን አካ ደገረመኒ ፎጀተማጅራ ሲጀደኒሩ ተጃጅል ለሙማፊ ኢሚግሬሽን ፎየንስ ከፈልቲ ተጃጅል ፓስፖርት ሃራ ኢፎምሰራም ተጃጅልች ቡራ ደምቢ መነመሬ ሚኒስትሮታ ለኮፍሰ ዲበሽን ኢፍሽን ተመሙራ ዲግደመ ዲግደም ያፍሪቲን ፎየንስ ከፈልቲ ተጃጅል ፓስፖርት ታይሱሳስ በክሰላም ታመነግርማ ተጃጅል ለሙማፊ ኢሚግሬሽን ኢትዮጵያ ቡራ ደምቢ መነመሬ ሚኒስትሮታ ለኮፍሰ ዲበሽን ኢፍሽን ተመሙራ ዲግደመ ዲግደም ያፍሪቲን ፎየንስ ከፈልቲ ተጃጅል ፓስፖርት ታይሱሳ በክሰሰራ ፎየንስ ከናን ፓስፖርት ሃራባሱፊ ሃሮምሱፍ ከራይድሌቲን ብሪ ኩመሸዮተው ተጃጅለ ፓስፖርት ያሪፋቺሳ ጉዮተ ለመከሰት ራቆተሙፍ ብሪ ኩመዲግደሚሽን ተኡን ኢህማሜራ ፓስፖርት ይበዴፊ ፋይዳና ለተኤፍ ኢዲሌን ብሪ ኩመኩደሰዲፊ ተጃጅለ አሪፋቺሳ ጉዮተ ለመከሰት ራቆተሙ ወርገቹፈሞ አንገብሪ ኩማፍርተማ ከንጋፈቱ ተኡንማሜራ በርባች ሱማን ፎየሰከና ፊልማታ ተጃጅለ ፓስፖርት ባይሱን ሐዋስኒ ተጃጅለ ፓስፖርት ክራማያውፊ ሲአታተን አካርገቱፍተው ዳይሬክተራይታናን ተጃጅልቻ ጉሳደሚሴ ኢህማኔሮ የዚህ የዋጋ ማሻሻያ አንዱ ዜጎች ፓስፖርት ፎየ ኢንሲገቲ ፓስፖርት ኩኒ ለሚሌን ፓስፖርት ፍልማታሌ አዳዳቲን አካ አርገተኒፍ ንገርጋራ ተጃጅል ፓስፖርት ኢድሌ ጂአለመከሰቲ ብሪ ኩመሸኒን ንከነማ
warren tajaajila chabifa adda ta'een argachuu barbaadaniif filmaataaleen kunni waan barbaachiseef guyyoota lama keessatti birrii 25,000 kaffaluudhaan paaspoortii ni argatu. Guyyoota shaniif yoo ta'e immoo birrii 20,000 isaan kaffalchiisa. Dabalataanis warren tajaajila paaspoortii mana isaaniitti argachuu barbaadaniif mana isaanii deemuudhaan tajaajila mana manaatiin kennamu haala danda'amuun kan qophaa'edha. ለሚፈልጉ ዜጎች መስጠት የሚያስችል ሆኖ ነው የተዘጋጀው ማለት ነው። ፎየስቺ ቱሪስቶት አላ ገረ ኢትዮጵያ ፈንጀጀበሱ አከሱማስ ኢትዮጵያ ዊርቱ ኮንፈረንሲ ኢድላዱኛ ታሲሱ ካይፈቴ ከንቆጳይተውን ሲብሰሜራ የቱሪስቶች ወደ ኢትዮጵያ በስፋት እንዲመጡ ማበረታታትን ታሳቢ ተደርጎ ቱሪስቶኒ ባኢናን ገረ ኢትዮጵያ ተአከዱ ፈንጀጀበሱ ዳፍ ከፈልቲ ተጃጅለ ቪዛ ቱሪስቶታ ዲቤንታ ዲግደሚሽኒን አከሱማስ ቃሙሊን አዳዳ ኢትዮጵያ ኮንፈረንሲ አከፍለተኒፍ ተጃጅለ visa conference dipenta digdemi lama olin akairatu taera stop over idan lamilen ala guyota torbaf visa male ethiopia akadawatan tasisun kayifaten foyesa tasfameda amentan kanfalti tajajila pasporti sadarka qulqulina pasporti fi getigalte wan pasporti sharafa alatin biyake segalan irattundaun kanmurta itawus obogosan dubataniro የምንጠቀማቸው ፓስፖርትና ሌሎች ግብአቶች አሁን ባለው ነባራይ ሁኔታ እስከ 3 ጥፍ የጨመሩ ስለሆነ ገልቴውን ፓስፖርቲ ከነን አካ ቡክሌት ፊ ሳንብሮ ሸረፈ አላቲን በየኬሳ ካን ገለኒዳ ገልቴውን ኩኒን ሐላ ቀበተማ አመጅሩን ሃንጋ ሐርከሰዲቲን ደበለኒሩ ተጃጅሊ ከነኑ ፎይአ ቀቀባ ሲአታ ፊ ሰፍሳ ዋንተኤፍ ኩመሽን ከፈለኒ ፓስፖርት ይፍጠቹን ባሲ ፓስፖርት ቸቆጴሱ አፍ ባስኑ ወልብረቀ በሜ ዮሙ ኢላለሙ ቃሊሚቲ እጪ ያነሰ ነው ተጃጅሊ ፓስፖርት ዲጂታላን ሀወቱማ ቱሪዝም ይጉድሱ ከሰቲ ቆደይሳ ከንባቱ ተው ከኒማን ኦቦጎሳ ደምሴ ተጃጅላ ሲአታ ደቀባ ፊ አማያዋ ከነኑ ሆጀተማ ከንጅሩ ተውስ ሂማኒሩ ኮሚሽነር ፖሊሲ ፌደራላ ቆርጆ ተሰሙና ማዶቸኒ ፊ ደዋይሩን ሳንረደርበ በራኩማ ለማፊ ኩደተኳስቲ ቶአተመን ዳበም ሲሰራም ቆርጆ ተሰሙና ማዶቸን እንደበለቴ ፓስፖርት ፊ ደዋይሩን ሳንረደርበ ፊ ሚዳቀቀብሲ ሰን ኩምታላ ዲበተኮ ፊ ኩደሸንተው መነሙርቲ ዳናካ ዳበም ሲፈመን እርገሙርታ የቦዳ ተውሳ ኮሚሽነር ቺፕሰራም ቢሮ ቆረኖ የክ ኮሚሽን ፖሊሲ ፌደራላቲ ሚሰንስ ኮሬዳ በምሲሳ ቆርቾ ተሰሙና ማዶችኒ ኮማንደር በለጠ ጌታቾ ቆርቾን ሰሙዋዶችን ኩንን ካንኔን በረኩመል ማፍቀደቶ ኳስቶተሙን ሙርቴ ኤገታቱ ረንዳ ጀደኒ እነዚህ ጾቹ እንግዲህ ከ2011 ላይ ነው ያቃጠልነውና ከ2011 ጀምሮ እስከ ዛሬ ድረስ ያሉ ጾይ ናቸው ቆርቾ ተሰሙና ማዶችን አከሲ በረኩመል ማፍቀደቶ ኮጉብኔ ቱሪ ካንጉያር ራጉበቴ ካንርገሲ ቷተመዮተው አኩም አርግተን ኩንታለ ዲበተኮ ፍለሽኒዳ ኢትደበላንስ ፓስፖርት 1 ዳዋ ንጅሩ ካነን ከራሴራን አላቲን ኦሶሶቹአኒ ተዋተመኒዳ ቆርቾታፊ ባል ሰሙና ማዶቹ ኩንን መነሙርቲፊ አባ አለንጋቲን አከዳበም ሲፈመን ካንሙርታይዳ ባለ ሰሙና ማዶቹ ካና አለትሲ ቆርቾን ሚዳጀባ ቀብሲ ሱዳንዳን ካነን አረዳበም ሲፈመን ከነኬ ሰተርገሙ ኦምሻሌን ኢምቤ ከምነሌ ከነኬ ሰቲ ከነርገመኒዳ ማሉ እንዳያችሁ ሲዘረገፍ እንዳያችሁ ምን እንደታች ያልታውቋል ኦምሻሌን ዳበም ሲፈመን ኩኒንሲ ኦሶ ገረመጋለ ፍንፍኔ ገሉፍ ያለመኒ ከንቱ ተመንተው ከነመን ኮማንደር በለጠን ይሮማ ቶጂዮር ዶፌፌ ተዋንኖጭ ማጋገፈመን ደደበርስ ቱሬ ገዲ ቡአድ ፈራጀናኒ ወረዲ ሄ በሙሉ አሁን ያያችሁት ወደ አዲስ አበባ ሊገባ ሲል ተያዙ ናቸው በሙሉ ካነነ ማርጊታን ኩንሁንዲ ኦሶ ገረመጋላ ፍንፍኔ ሴኑፍ ያለኒ ፖሊሲ ፊ ጉምሩካን ካንቷ ተመኒዳ እርገ የሮዲዮሲ ረክኒች ረቻ ድፈራም ኩንስ ኤጉምሲ ፊ ሆርዶፊን ኦምሻሌ ገረ ፍንፍኔ ሴነኒ ቺማዋን ድፈፊ ከሰቱ ናኖ ቦሌትስቴ ናናዋ ፍንፍኔቲ ሆርዶፊን ጅሩጭማ ተይራም ካነራ ደበም ሲፍኒ ካን የሮጅ ጅራማሰና ተዋተመኒዳ ካና ፖለቲካብኔ እርጋ ማናሙርቲቲን ሙርቴን ደርቤ ቦዳ ደበም ሲሱዳፌ ጋቱሬ ገረፉል ድራቲስ ካና ካንክቲ ፉፍኑታ የሰው ኃይል ያስፈልጋል ገንዘብ ይጠይቃል ፍርድ ቤት መወሰን አለበት ባቃቢ ግን በፍርድ ቤት መወሰን አለበት ይሄን ሲጠብቁ ነው የቆዩትና ያው ዛሬ እየተወገደ ነው ቀጣይ ደግሞ እንደዚሁ በየጊዜው ሲጠራቀም ይወገዳል ረኮ ሆንጌ ጎድና ለገምቦጅ ከሰትረድ ደብየ ሙደቱ ፍሩዳፍ መርግለ ፈክታራ ሚሊየነ ጃቱ ቃሰ ድረት ሚሶማጅራቹ ፕሬዝዳንት ሞትማና ኖርሚያ ቡሽመል ሰብዲሳ ሂመኒ ሆርሲሴ ቡልቶኒ ጎድና ቦረና ካናንዱራ ረኮንጌቲ ፌሳ ጠላማቱረን ሆጆጆተሜን ረኮሌ ካናንዱራ ከሳ ቱሩን ራ
بکوچو کندند سه جبلان آجت میرا سجرا میرا کباسا اوین جمال نگیسو کتان تو کندی سرام Horsiisee bultoonni godina Booranaa kanaan dura marga dhabuun rakkoo hongeetiif saaxilamaa turan hojii misooma margaa cimaa hojjetaniin amma rakkina sana keessaa bahuu ibsan. Amma ammoo ahammannee bisa cufaa balaa boonaa kan hodhu cufaa gantitii saarri ta'e lammii Booranaa cufa irraa dandamachaa jirra. Anaalee godina Booranaa kudhan keessatti margi misoomuu bulchaan godina Booranaa obbo Abdul Salaam Waariyoo ibsan. Nyaata beeladaatiin wal qabate inishiyeetiiviin guddaan nyaata tamma lafa dheedumsaatiif margaaf ta'u. lafa gar hektaari 1650 oli amma marga qabna jechuudha. Marga lafa dheedumsaa kaloo waliini halli nuti daangessine tuttuqa irraa ittisne margachi takkaataa fuu danda'uun itti deemuu jiru jira. Hojii misooma godina Booranaa fi godinaalee gammoojjii Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiruun hawaasa dandamachiisuu bira darbee dinagdee biyyaa keessatti bu'aa olaanaa waan qabuuf hojiin kun cimee itti fufuu akka qabu ministeerri geejjibaa fi loojistikii Alamuu Simee fi ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa caaltuu isaanii himan. Kana booda odoo hongeenu kan dhufu ta'e akkamitti dandamachuun akka danda'u loon akka dhumne maaltu ta'uu qaba kan jedhu kan piroojektii finnaas laallee jirra bishaan kuusanii bishaan yeroo caamaaf bara caamaaf loonis namas beeyladas namas tajaajiluu danda'u sanirra safee qonna jallisiitiifis san ta'u hojii guddaan hojjetamee arginee jirra. Nyaatanis loon akka miidhamne kunimmoo lafa bal'aa kanarratti margi faca'ee haamamee manni kuusas jira. Gama kanaanis hojii guddaatu hojjetamee jira jechuudha. Raanchii loonii akkaataan itti agarre akkaataa shanyeetti tursiisuudhaaf yaalamaa jiru. Akkaataa immoo shanyii loon karaa namtolcheedhaan artificial insemination itti hojjetaa jiran. Yeroodhaa gara yerootti hojjetamaa jiru kun jiruuf jireenya uummata Oromoodha. Fooyyeessuu bira dabree gahee hangafummaa isaa san taphachaa akka jiruun argee waan hin arketti hedduu gammadeetiin jira. Kuni gaafa laalan nama gammachiisaa waan guddaadha jennee fudhannaa baay'ina uummataatii wajjin uummanni Oromoo uummata guddaadha waan ta'e jecha. Baay'ina isaatii wajjin gaafa wal cinaa qabnee ilaallu ammaas karaa fagoo deemuu waan nurra jiraatu. Rakkoo hongee godinaalee Booranaa keessatti irra deddeebi'ee mudatu furuudhaaf margi lafa hektaara miiliyoona 6 kaasa dirratti misoomaa jiraachuu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ibsan. Haalli amma lafarratti arginu baay'ee kan abdii namatti toru bu'aa gaariidha jechaadha. Akkuma gidduu kan arginu bishaanicha irrattis hojii gaarii hojjetamaa jira. Oomisha yeroo gabaabaa keessatti qaqqabuu danda'an facaasuudhaan qamadii irratti oomisha adda addaa irratti hojii gaariitti hojjetamaa jira. Sadaffaa irratti immoo isa oomisha argame sanarraa akka margas arginu kanarraa immoo akkaataa namni beelannis itti fayyadamee itti deemu irrattis beeyladootas arginee jirraa hojii gaariidha kan hojjetamaa jiru. Kanarratti waggoottan dhufan sirri karaa tarsimaa ta'een yoo irratti hojjenne. Sirna nyaataa sirna bishaanii naannoo horsiisee bulaa keenyaaf ga'umsa qabuu fi idilaa lafa qabsiisuu dandeenya. Mootummaan naannoo Oromiyaa wabii midhaan nyaataa hawaasa godinaalee gammoojjii Oromiyaa mirkaneessuuf piroojektii finnaa ijaaruu fi sanyii midhaanii rooba xiqqaadhaan oomisha kennuu danda'an irratti xiyyeeffannaan hojjetaa jiraachuu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa himaniiru. Iddoo tokkotti tursinee furdifnee akkaataa gabaadhaa gabbisnee akkaataa gabaadhaaf dhiyeessinu yoo sirna sana mijeessine jijjiirama guddaa fidnaa. Amma akkuma argitan waggoottan darban marga giddugala Oromiyaa irraa asitti fe'aa turre amma immoo marga istoorii gurguddaa uumanii istoor gochaa jiru. Kanaan uummanni keenya fayyadamu jalqabeeraa garuu kanaa olitti akkaataa sila jedhetti waggaa 3-4. Sirna dandamachuu danda'u lafa qabsiisne jenne ce'umsa guddaa fiduu dandeenya. Kanarratti waan abdii namatti kennu kan Boorana keessatti argine Booranni iddoo namni itti gargaaramu oduun taane iddoo namni irraa gargaaramu goonaa kan jenne sana qabatamaatti hojiidhaan argaati kan jirru inni kun haamilee kan namatti turuuf. Godinaalee Oromiyaatti oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaaf gara fuulduraattis xiyyeeffannoodhaan akka hojjetamu ibsameera. Oromiyaatti hanga ammaa biqiltuun biliyoona 4 fi miliyoona 400 ol dhaabamu biiroon qonna Oromiyaa beekse. Naannoo Oromiyaatti sagantaa sharaa magariisaa barnaatiin biqiltuu biliyoona 4 fi miliyoona 900 ta'uu dhaabuudhaaf karoorfame. Hanga ammaatti biqiltuun biliyoona 4 fi
ሚሊየን ኢባፍሪፍ ተርባተም ሸኖል ዳበሙ ቢሮን ቆና ኦሮሚያ በክሰም ሆገናታናን ቢሮ ቆና ኦሮሚያ ቦ ኤልያስ ከደርና ኦሮሚያ ተሰገንታ ሸራ መገሪ ሳበርናትን ቢቀልቱን ኤረሜኩን ለፈክታር ሚሊየን ተቆጥቋት ኮልረቲ አበቴራ ጀረኒ ሆጀነ ሸራ መገሪ ሳኩኒሴ ከሮረቀበ መከሳ ሐርካ ሰገልተ መትቃፉር ራወቴራ ጀረን ሆጀዳ ቢቀልቱ ከነረትሴ ነሞን ሚሊየን ኩደለመትቃ ሰገል ህርማተኒ ነው ደልደል ቶታ ሰራነ ለገቲ ደበለኒ ፊዮ ምሻ ሚልክሰንረት ተርካንፊን ፍደ ተማጅራቹ ቢሮን ደልደላ ኦሮሚያ በክሴም ደልደል ቶታ ኦዴፈኖ ሶባራ ከውዳኖ ምሻ ኩሱን ቦደራ ክሳራ ጉዳፍ ከንሳ ጥሎተው ሁበቹን ጎቸ ሰራነ ላራወቹራ አከፍ ቁሰቱ ፊ ሐዋስንስ ቃሞሌ ሰራነ ላ ኦሚሻ ኩሰኒፊ ገቲ ደበለን ሳጥሉ አከቀቡስና በሜጅራ ምበተሾመ ዳልዳልቱን ኦፊቱን ተኩተኮ ሳቦተ ዮካን ታቲ ወንጂጂ ረማ ገራገራ አከቢያትስቲ አዱኛቲ ኡማመን ሳባ ጉደቹዳን ገቲ ደበሉን ቃለን ሰጅሪኛ ሐዋሳቲ ሐሜ ሳጅሩ ቲበነስ ሪፎርም ዲነግዴ አከቢያቾ ጅራ ኦላጅሩ ሳባ ይፈጁን ዳልዳልቱን ፊ ፈዳልቱን ተኩተኮ ቾቺ ገባቲ ሳባ ሂመለ ኡሙን ገቲ ደበሉን ኦምሸ ገባ ከሰሰኒ ዶክሱ ሳባ ይፈቹን ሞቱማን ተርካን ፊ ፍረቻጅሩ ሪፎርምቺ ኦቶጌዳ ሰሪን ሁበተሜ ፈይዳውማ ሐዋሳ ቢየቲ ሁንዳፍ ካንፌ መለ ሳባ ሁበ ኑጣቡ ዮካኒሳሞ ፍቱማን ራኮ ቃሞሊ ሙራስኒ ኦማሚን ሐዋሳ ቢየትረት ኢባ ኦሙፍ አከንታኔ ሆገንቶን ዋጅራሊ ደለላ ከምብልቺን ሰሙቱማና ነው ኦሮሚያፊ ብልቺን ሰመጋላ ሸገር ኢቲቪ ወሊን ቱርቲታዛን ሂመንጅሩ አማ ፎየንሲ ዲነግዴ ጎሮኩን ቢየከኛ ከሰቲ ላብሰም ይጀቹን ቢየከኛፍ ምስራቹ ደማሌ ቢየከኛፍ ገደንተኡ ቃለንሰሲን ደበሉ ይጩ ገሩ ከራቀጣ ሙራዱ ሮሙዳፍ ደላሎን ንጅሩ ወር ከራቀጣ ሙራዱ ሮሙ በርባደን እንጅሩ ካናፍ ኤሲ ሜሻሌ ቡራፊ ኦሚሸቆናረ ትገቲ ከንደበለኒፍ ዱራዩ ሳወብ ከበርባደን ይፈቹ ካነራ ካሰመ የሙላሉ ዶላሪ ደበለ ከንጀጠሙ ኢራከሰሳ ቆፋፉዳቹ ደማሌ ማልቱሞ ቦካ ቡኬራን ኡፌ ማዳሊ ዶላሪ ደበሉ ካናፍ ባላንስ ቆዳ ከንጀጠሙ ነምኒ ዲላለቹ ሞቱማኩን ከንጠፈተ ጅሩ ኤሲ ረተ ኮንሲላ ካሲ ፈዲ ኡሙ ቆፋቶንታነ ኤሲ ረቲ የሮ ዶላር ኩንደበሉ ኦፖርቹኒቲ ኢንፊዴ ዱፋጅሩፊ ጫራ ኢንኒ ገባ ከሰቲ ቀቡ ፈኩመሰለ ካሰኑ በተስፋይኒ ገባ ተስገበሱ ከሰቲ ጫራ ገባ በበልሱ ከሰቲፊ አካዱኛቲ ሰከብያቲሲ ጫራ ደፊዳ ዶርጎሚያ ቀቀበይ ሰፊዳ ዲኤሲ ደበላ ገባ ተስገበይ ሰመሌ ቃለን ሰከንጀጀበሱ ሚት ሪፎርም ኩን ቃለን ሰንተስገበሰ ከንጀደሙ ሰነቀባ ሞቱማ ሪፎርም ታሲሱን ድረስ ረኮሌ ሳባከና ኡማሙ ደንዳን ሁበቹደን ቆጲ ጋሃ ታሲሳ ቱሬራ ከንጀደን ሆገንቶኒ ኩንን ሆጂ ሁበኖ ኡሙን ሐዋሳ ተስገበሱ ፍታስፈሙ ጅናቲ ደልዳልቱታ ሳባ ቡራቶ ኮመለ ኦምሸዶክሰኒ ፊ ገቲ ደበለን ረቲ ተርካምፊን ፉደ ተማጅራቹ ሂመነጅሩ ወሪን ገቲ ደበለን አከናኖ ኬኛት ነማ ደል አብሌ ደልደላ ኩመለማ ኦል ከኒ ጩፈሜ ይቹረ ከንሰምሰሜ ነሞንም ሪካርዲ አዳዳ ቀበን ዲዲቪ አኒ ዋን ከን አንድሮስ ከን ጉርሰመን ያተው ጣሊያና ኬከቺ ሳከነም ያተው ከምብረ ደርበማ ቱረን ገረነመ ሱድምሸኒ ቶኖ ሲራጀለከን ኦለና ከናኑት ይቾን አከሱመስ ወሬኒ ፑሰኒ ከን ቱረን ገረ አብሌ ዲበሸኒ ኦሊቲ ሳኒሲ አችኬ ሳሙ ከን ሪከርዲ ቀባን ካናንዶረ ነመዲግ ደሚላ ተወኑ ሴራጀለ ካኒሳኒ ኦለኒ ከምብራ ሳምሱ ቆፍኒ ፎርማተን ተው አንተፍ ዋን ገቲ ቲን ካናንዶረ ጋፈ ዲግ ደሚላ ቲፉን ድረ ቲን ጉርጉራማቲ ቱሬ ሐዋስኒ አከቢተቱ ወር ማሪሲ ሱዳን አመንሲ ሱዳን ወሪና መይዳማኒን ካና አላቲ ወር ጅራንጀቾደ ጉየላማን ካነከ ሰደን ካነከ ሰቲ ገረዲ ባለማፊ ኩደሰገሊ ወር ብረገኝ ከሳ ረኮ ቀበጀኒ አደባፈነ ተርካፊ ሰልጳን ከቢ ተርካፊ ጉርጉዳን ከቢ ከጀደሙ ካንጎርሰሙ ቀቡ ይሮበሰነ ጎርሰበ ከሲረቴጅራ ኢበቶኮፍ አብሌ ደለላ ኢበቶኮፍ ጃተሚሸሪ ረትሞ ታርካንፊ ጩፊሳፉ እንደችው ነው ሐዋስኒስ ሆሎሎታ ሶባ ፈዳልቹ ታፍ ቃሞሌ እትጋፈተውማን እትን አጋሃምን ኢዶገራ ሀገራት አፈረሰሙራ ኦፍቁሰቹን ደልዳልቱ ተጎቻ ከነረት ቦባን ሳጢሉ ቀበስ ጀደን ደልዳልቱ ንገኛ ዋንቲ ሳኑ በቹቲ ቀበን ዋንተም መኩሰንኩን ዋንተም ዶክሰንኩን ዋንተም ከነጫለን ጉርጉረቹ ደንደ አላተ ጀደን ዋንቲ ሳን ሄሪገን
inverse galata ichu surumayu malif mot manirat ti qopair wanta majority galajoto qopahuma hingodin wanti gara foyen sedinagdi goro kanat gale hinjuru kanawasa fayedama yokin awasa kenya baldaramo egamu yakka seran ala daldala seran ala godabu gati dabalamu okfamu fi qonqosa cufu kamirattiyu erusati mootummaa cinaa dhaabbachuu irra jiraata. Waajjira daldalaa caasaa nageenyaa, caasaa poolisii irratti iyyee iyyisiisee eeruu kennuu qaba. Kallattii biraatiin waan bitu sana qulqullina isaa, baay'ina isaa, gatii isaa ilaalee murteessee bituu qaba ofitti amanee jechuudha. Mootummaan waraan rakkoo kana furuudhaaf dhiyeessii oomishaalee bu'uuraaf taasisuun cinaatti gabaa sanbataa babal'isuu irrattis xiyyeeffannoon hojjetaa akka jirus kaasaniiru. Hojiin eegumsa naannoo fi ashaaraa magariisaa baroota darban hojjetaman bu'aa qabatamaa fiduudhaan fayyadamaa jiraachaa fayyadamaa ta'aniirraa jedhan qonnaan bultoonni godina Harargee Lixaa tokko tokko. Godinichatti bu'aan argamee hojii caalmaatiif kaka'umsa nutti uumeeras jedhaniiru Sisaay Sooricha. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultum Araddaa Bakkanniisatti kan argamu lafti ol ka'an qilleensa jiidhaa fi magariisa uffate kuni waggoottaniin dura sababa gammoojjummaatiin lafa namni irraa baqate ture. Ni beekama asirraa nama hedduutu asirraa yaa'e. Dachii waan takka kan nuyi deete. Wallaggaa uuno wallaggaa yaa'e namni asii waa takka dhabee. Amma garuu harki kutannoodhaan yaadama hojiitti jijjiire bu'aa qabatamaa fideeram. Godinni Harargee Lixaa hojii misooma sululaa fi eegumsa naannootiin akkasumas ashaaraa magariisaatiin godina fakkeenyummaadhaan eeramudha sadarkaa biyyaalessaatti. Hojiilee misooma sululaa godinicha keessatti waggoottan darban hojjetaman irraas jiraattonni godinichaa fayyadamoo ta'uudha dhugaa bahu. Amma ashaaraa magariisa kanaan bareechinee eega daagaa hiinee kunuunsinee qabanye waa hedduu irraa fayyadamne. Oorrulleen nuuf hordattee jala jirtu. Daagaa itti hidhatuudhaan waa hedduu irraa fayyadamnee itti fayyadamu jiru. Marga jiraa margu saniin haraashii irra gabbifannetti waan bareedduu irratti tola oolaa jiraa jechuudha. Intulleen suula kanarraa haalaan gammachaa jira intulleen. Gaattiraa fi waan dhadhaabame kan kan inni ababaa isaa fedhu kan keessa jiruu jira. Sanni nyaataa sanni dhaan. Egaa akkasii faayidaa godhannee asiin ga'u jirran. Bu'aa gurguddaan hojii baroottan darban keessa hojjetamaniin argame onnachiiftuu ta'uutu himame aanaalee godinichaatti. Bishaan immoo lafa jalaatis dabaluu danda'ee jira. Yoo xiqqaate bona irratti agarsiiftuun argaa kan jirru ta'uu isaati. Hojii boneetiin immoo hojii jallisii ni jalanna waan ta'eef humni bishaan jallisii keenya qabnu maddii nuti qabnu kan dabale ta'uu isaati. Bu'aawwan gurguddaa hojiiwwan kanaan dura hojjetameen argame kanarra dhaabbatame. Ummanni keenya ammas bara baraan hojii ajaa'ibsiisaa hojjechaa kan jiruuf kanaaf. Hojiin misooma sululaa fi ashaaraa magariisaa dandeettii oomishtummaa godinichaatis guddisuudhaa fi waggaadhaa waggaatti oomishni dabalaa jiraachuu bulchaa itti aanan godinichaa Tashooma Kabbadaadhaa ibsan. Akka godinatti oomishni argamu kuntaala 3,400,000 caaleen beeku jechuudha. Kanaaf waggoottan darban almoos 1,000,000 dabalee. Waggaa darbee akka godinatti hektaara kuntaala 5,000,000 isaa ol argachuu hin danda'amee jira. Kanaaf amma kuduraa fi muduraan garaagaraa kan akka avokaadoo, kan akka maangoo, kan paappaayyaa, kan duraan hargeen ittiin beekamu akka gishtaa zayitunaa kuni olmos deebi'aa jira jechaadha iddoo baay'eetti. Kanaaf qilleensi mijachaa dhufuu isaatiin. Hojiilee gama qonnaa hojii walqabatan kana baay'ee irratti hojjetame karaa itti akka biyyatti maaddii madaalawaa jedhamee akka biyyatti labsame isaafillee haala mijataa uumuu keessatti gahee guddaa waan qabuufi ammallee hojii xiyyeeffannoo guddaa barbaaduufi toora xiyyeeffannoo keenyaas kan mootummaa keessaas isa tokko jechuudha. Bara kanas hojiilee misooma sululaa godinichatti aadeffataman irratti biqiltuu 400,000 fi 13,000 dhaabuudhaaf karoorfamuutu himame. Gaaffileen misoomaa kamiyyuu kan ittiin deebi'an gibira isaan kaffalaniin waan ta'eef amanamummaadhaan kaffalaa jirraa jedhan jiraattonni kutaa magaalaa sabbata. Bara baajata 2017 galii biree biiliyoona 2.1 ol sassaabuudhaaf hojjetamaa jiraachuu waajjirri galiiwwanii kutaa magaalichaa beeksiseera. Saaxiixoo Tashoome.
hojii misooma kamiyyuu kan hojjetamu gibira lammiilee biyyattii irraa walitti qabamuuni. Kutaa magaalaa Sabbataatti daldaltoonni gibira kaffalaa jiran turtii addatti ETV afaan Oromoo waliin taasisaniin gibirri dirqama lammii biyyattiiti jedhan. Gibira kaffalamu daandii manni barumsaa fi bu'uuraaleen misoomaa biroo fi akkasumas gaaffileen uummanni mootummaa gaafatu itti deebii argatas jedhaniiru. Gibirri barbaachisaadha biyya kanaatiif misooma biyyaatiif waan barbaachisaa ta'eef gizeedhaan gabbaruu dhufe. Baay'ee gaariidha, haala gaariidhaan. Kunoo dabaree keenya qabannee akkuma dhufne nu keessummeessaa jiru jechuudha. Gibirri misooma biyyaatiif waan ta'eef dirqama keenya kaffaluun keenya jechuudha. Numatti deebi'a waan ta'eef biyyaaf daandiidhaaf bishaaniif waan hundaaf oola waan ta'eef gizeedhaan eeggannee gabbaruun keenya barbaachisaadha. Mootummaan qarshii echaa ofiidhee biyya deeggaruu hin danda'u. Fakkeenya mana barumsaa hojjetaa mootummaa mana hakiimii. Hundumaa hojjechuu hin jedhamu gibira kanaan jecha. Silasii namni gibira gabbaruu qaba jecha. Gibira dhoksuun cubbuudha. Kanaaf gibira nurraa eegamu yeroodhaan kaffala jedhaniiru. Akka dhufanii gabbaran uumaa waa tokko dhoksuun waa tokkoon hin fayyadu waan ta'eef nuyi fi dhaluma keenyaaf waan ta'uuf gizeedhaan akka dafanii kaffalan hin jedhan. Garii dhoksuun cubbuudha. Garii dhoksuun rabbi biratti sirrii miti. Kanaafuu wanni argatti irraa bu'aa isaatti irraa kaffaluu qaba jecha. Ogeeyyii waajjira galii bulchiisa magaalichaa kan faltoota gibiraa ulaagaa barbaachisu guutanii dhufan saffisaan keessummeessaa jiraachuudha kan himan. Kaffalaan gibiraa tokko yoo dhufu wanni isaarraa barbaadamu sana guuttatee yookaan dhufu ta'e battalumatti ragaa jiru sana poortaalli irra laalle maqaansaa maqaayyitiin akka galchee sana booda erga qulqulleessine booda kan poortaalli irra jiru sana ammoo maanawaalitti jijjiirre nagee kunnee hin keessummeessine jechaadha. Hamma danda'ama ta'een akkaataa istaandardii keenyaatiin kaffalaan gibira tokko yoo dhufu minimam daqiiqaa 3-4 keessatti hojjannee gara itti aanutti dabarsine jechaadha. Hoogganaan waajjira galiiwwanii kutaa magaalaa Sabbataa Gaaddisa Abbabaa haalli sassaabbii galii magaalitti qindoomina qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjetamuun jedhan. Hambara 2016 bileena 2.4 raawwiin keenya. Bileena 1.2 kan bara 2016 kanaan achiif goone parsantaa har'aa hundi parsantaa 62 xumurree jechuudha. Karoora keenyarra xiyyeeffannoo bulchaan paartiin qaamoleen seektar qindoominaa hundi gahee olaanaa tumsa abbaa alangaa hunda dabalatee poolisii qaama hunda dabalatee seektar qindoominaa hunda dabalatee irratti hojjetameen bileena 1.2 sassaabamuu danda'ameera jechuudha. Maddoota galii kamiyyuu haalan itti fayyadamaa jiraachuu fi yeroo galiin sassaabamu teeknooloojiin fayyadamaa jiraachuus himaniiru. Dhaabbaan dhimmaa yeroo ammaa kana ni baay'ata. Aanarrattis, kutaa magaalaa irrattis bakka hundattuu dhaabbaan dhimmaa ni baay'ata. Saffisa kana sirreessuudhaaf tokkoon yeroo sassaabbiin keenya teeknooloojiin ala wanni nuyi sassaabnu hin jiru onlaayiniidha. Xiqqoo darbee siistemni bakka nu rakkisu jira jechuudha. Neetoorkiin bakka nu rakkisu jira. Isa saniin maal goone kanaan dura dursinee Excelidhaan murtaa'ee gaafa taa'u yeroo siistemni badee yeroo teeleedhaan amma teeleen sirreessee neetoorkicha sirreessutti abbaan dhimmaa akka hin teenyeef kaffaltii saniin kenninaaf jechuudha. Kaffaltii san akka inni karaa teelee birriitiin kaffaluu kenninaaf jechuudha. Bara 2017 kanas birrii biiliyoona 2 tokko walitti qabuuf kan karoorfamee fi sassaabbiin galii hanga ammaatti jiru jajjabeessaa ta'uun himameera. Qaroorri bara 2017 keenya idilee irratti biiliyoona 1.2 mana qopheessa irratti immoo miiliyoona 387 adoolessa tokko jalqabne kana keessatti daldalaan sadarkaa caati amma adoolessa tokko hanga 30 kan sassaabnu daldalaa sadarkaa caa kan nuyi qabnu 3,326. Karoorri daldalaa sadarkaa caa kanarraa hin arganne innee ta'u nuyi qabanne maallaqa miiliyoona 122 raawwiin keenya amma miiliyoona 70 ol sassaabuu dandeenyeera jira. Naannoo Oromiyaatti hojiin kunuunsa midhaanii mala aadaa fi ammayyaatiin gaggeeffamaa jiraachuu biiroon qonnaa Oromiyaa beekse. Dargaggootaa fi qonnaan bultoonni Godinaaloo Abbaabuur aanaa daarimuu ruuzii kilaasteraan misoomsaa jiran haalaan kunuunsine oomisha dachaan argachuudhaaf hojjechaa jirras jedhani. Gabaasa waajjira koominikeeshinii Godinaaloo Abbaabuur Wasanii Amaariitu qindeesse.
barakana akkanaanno oromiyaatti galmoota gurguddoo misooma arfan fayyadamuun godinaalee lixa oromiyaa keessatti hojii misooma ruuziin lafa hektaara 1,000,000 irratti misoomee jiraachuu hoogganaan ittaanaa biiroo qonnaa oromiyaa maammar isaanii amiin himan. Inisheetii misooma ruuzii kun galmoota gurguddoo afran qabamanii jiran wabii nyaataa mirkaneessuu bira darbee impoort sabistiyuushin jechuun oomisha qonna biyya alaatti irraa maallaqaan doolaaraan billee galchinu biyya keessatti oomishuudhaan kan bakka buufnu akka ta'e waan itti amanamee fide jechuudha. Bal'inaan kan irratti hojjetamaa jiru kana keessa. Ammoo hangafummatti godinaalee maqaa dhawamuu danda'aman godinaalee lixaa fi kibba lixa oromiyaa keessa jiran iluu abbaa booraa bunnoo baddallee jimmaa qeellama wallaggaa fi lixa wallaggaa kan fudhannu taate bal'inaan jechuudha yeroo ammaan tana hojiin kun 70% ol keessatti kan hojjetamaa jiru. Bulchaan godina iluu abbaa boor Indaalkaachoo Tafarii godinichatti qabeenya uumamaa fi humna namaa jiru qindeessuun bara kana lafa hektaara 200,000 irratti ruuzii kilaasteraan misoomaa jiru irraa callaan kuntaalli 1,100,000 akka abdatamuu himaniiru. Aadaa hojii duraan ture jijjiiruun baa'inaa fi qulqullinaan oomishuun midhaan nyaataan of danda'uu bira darbee dinagdeedhaan biyya ceesisuuf kan deeggaru ta'uu himuun carraa hojii waldaalee 120,000 ta'aniifis damee kanaan uumamuu himan. Bara darbee naannoo hektaara 1,135 qofaa kan oomishne oomisha gara 5,000,000 kan hin caallee argamee jira. Bara kana garuu hektaara 251 ol qotamee kanarraa immoo oomishi callaan gara 11,000,000 olii argachuu dandeenya jechuudha. Kunuunsa gaa eegga goonee booddee oomisha sassaabuudhaafis. Karaa makaanaayizeeshiniitiin fayyadamnee kombaayinara fayyadamnee immoo haamuu qabna. As keessatti waan adda godhu madda carraa hojiillee ta'ee jira jechuudha. Dargaggoonni fi qonnaan bultoonni kilaasteraan ruuzii facaasuun kunuunsaa jiranis bara kana kan bara darbee caalatti hojjechuun callaa caalmaa qabu argachuuf hojjechaa akka jiran himaniiru. Hojii misoomaa kana kan nuyi jalqabne ijaaramaani. Ijaarama nama 10 ta'aneeti. Nama 10 hin taane jalqabne haaluma jalqabne kanaan sadarkaa amma barana jalqabne kanaan sadarkaa guddaarra jirra jedhee yaada. Haa ta'u malee garuu galii guddaa irraan arganna jedhee manaa. Oomisha kanarraa callaa gaarii arganna inni ta'e gaarrachaadha. Amma yoo yerattee hektaara 60 olii kan qotame walumaa galatti amma asirraa yoo rabbee nu gargaaree jedhee sirnaan hojjenneennaan ogummaa jecha ogeessa qonnaatiin fayyadamne hojjennaan amma xumuraatti. Saayinsiisaa inni hojjennaan callaa yookiin oomisha gaarii irraa arganna. Amma callaa facaafne irraa callaa edda facaafne immoo kunuunsa isaa amma eegallee jira hojiitu jira lafa haramaan baay'atetti qorichaan of dura buufne itti soqaa jira. Godinichatti oomisha ruuzii kilaasteraan misoomaa jiru irraas callaan kuntaalli 1,100,000 ol akka argamu ragaan waajjira godinichaa irraa argame ni mul'isa. ኢቲቪ አፋን ኦሮሞ ከለትዳን ወደ ገለገለ ከና ስምብረጋ ጅሩ ዳወቻ ጅርቱ ገረደ ፈኖ በያላት ያርገነት ጨና እሻባት ሀሚ ሆአ ገርመሌ ደበላ ጅሩ ልቡናማ በለሳ ከጅሩፌ ሶሶቺ አዋስ ንግዴስ ደንቃ ጅራቹን ሳይመማ ጅራ ሀሚ ሆአ አርድቸት ደበላ ጅሩ ከሰቱ ጃፓኒት ነሞን ድበተ ኮለካመን ልቡን ሳኒ ከንደርቢዮተው ሄዱን ሳኒሞ በካ ካፎማ ጅራቹን ሲብሰሜራ ግባሳ አልጀዝራ አዋዩ ከፈን የከታን ጥቅንዴ ሰራ Like these children in the Chinese city of Shanghai, people across Northeast Asia are finding different ways to get through this punishing heat wave. Daiman kunnin China magala Shanghai ti hamma wa agar mal dabale jiru dandama chuf ya lita sajran tu bishan kis tabacha wan jiran san fakke simali tabacha hin jiran jira mera akuma daiman kanini awazni kababa isha mart ho agar mal san dafke sajru dandama chuf tofta gara gara fayyadama jiru jira mera magala Shanghai jira tu million demishani oli kabdutti hoy kuy muguyan ricardi galmaino litti ho ajra jira mera. In Japan, the heat wave has proved deadly. Japan Tokyo tammo hammi waguni itu garmale hammate namodin di police dandamana dabani tu aniru jadamera magalit di barakan temperature record di kanadura galmay olit degree lama olin hoa jirajadamera bulchinsi magalati kanwasawi fachu jira tutafi turistutafi do kamasani tikabani fatani kope sature rajadamera susne mazano saala makufas abachu kof bulukera ugad bachuf dafqa shamizi ko jalajru chunfe chopsun danda manen barnota tokotokoti barsoni agati barsan baratoni sakati baratani dabani rajadamera kotomota chiga asobu daiman akakanandura akuma fidan burraqani tabachu hindandan dhugaa mana barnootaa keessa jiru kanadha. Manneen barnoota buleeyyiin tokko tokko tarelee barnootaa qabbaneessuuf yaalii garaa garaas taasisaa jiru jedhameera. In South Korea, Koreyaa kibbaatti magaalaan guddittii biyyattii Seoul
توت ادا هم وا مقالتي توتو في سيريس اوف جراكو هونديستير تيرا ميرا مقالتي كونكلاتوني هم وا هيرس اوف داند اسبالتي مقالتي ترغموت بشان فيرفير سنيس غيا غيان بوبا ماجرو تيرا ميرا ساو جراك تا ساجرتو كان مقالتين تربنوت لماف هلكن هلكن تيمبريتشر ديغري سلسيوس ديكتاميشاني كالميسا جيرتي تيرا ميرا كانن سواسني مقالتيس كماچورا كجراني في تيمبريتشر غارينا مقال ماجرو كوني تربنوت تان نيفيز اتنيفو In North Korea, unprecedented. Korea kabatamo roba hin egamne roben galana umamin mannen karkara ya wanejirani hedun likin famaneru motin biyati Kim Jong-un duratul tuman lubbu barastuta kumatama bobasa jirajidamera dawtota du wangal galakana afqamno son tumurin ejo wansanin siyadachisam تجاجل لمما في امغريشني فوينسا كفلتي تجاجل باسبورتي هارات اي فومس دل توتا سيران لغتي دبلني في يوم شا ملك سمبرت تركان فين فدا ماجراچو بيرون دل دل اورميا بيكس ودوبيا لاتين اشيا بحت يمي هو اگر ملي دبل اجرو لبونا ما في سوسوچي واس دي نغديرتي غاغا محما فيديا جرا جرا ميرا كنن جووني في بلبلو ميدو كينيا غوتو سانيتي تان سودانو دي فنو ون بزنس اف سبورتي والدرادو بان سمبرغو كان جالس